Oromoo, aarsaan obboleessi keenya kaffale, obbolaan isaa, hiriyoonni isaa, deeggartoonni isaa yaada isaan burqisiisaniin, qorannoo isaan dhiyeessaniin goota kana kan madaalu nuyiif warra amma jirruuf galaa kan nuu ta'u, warra boru dhufuuf immoo seenaa kan ta'u, iddoo gootni kun itti yaadamu, itti yaadatamu, bara baraan siidaa magaala keenya magaala walakkaatti hiriyoota sana maatii isaa wajjin taane in ijaarraaf. Kan kana goonuuf Hacaaluun maatii tokko keessaa ba'u malee, laga tokko keessaa ba'u malee, magaala tokko keessaa ba'u malee, Hacaaluun dhalataa biyya kanaati. Eenyummaa isaa kan beeku, lammummaa isaa kan beeku, biyya isaatiif, kaayyoo isaatiif, dhugaadhaaf guyyaa tokko kan duubatti hin deebine, sagalee biyya keenyaa, sagalee uummata keenyaa addunyaa irratti kan dhageesse, dhugaa kan dubbate, nama dhugaa dubbate kana, nama sagalee uummataa, sagalee sabaa addunyaa irratti ol kaasee dubbate kana akka warra kaanii du'eera jennee bira hin dabarru. Siidaa ijaarraafi. Siidaan ijaaramu kun kan qormaata irratti, kan seenaa irratti hundaa'e magaala guddoo magaala biyya keenyaa jiddu galeessa irratti ijaarraaf. Qorannoo kana kan qindeessan artistoonni biyya keenyaa, hiriyoonni isaa kan wajjin guddatan hundi isaa hin qindeessu, magaalli immoo hin deeggara jechaadha. Carraa kanaan jiraataa magaalaa obbolaawwan walitti naquuf carraa kanatti fayyadamanii magaala Finfinnee jiddu galeessa oobdii lolaa gochuu kan barbaadan, mootummaan amma eeggatu hunda eeggate, waan hojjetu hojjete, amma garuu hundumtuu seera waan qabuuf, hundumtuu sirna waan qabuuf, eenyumti keenya kabaja biyyaati gadi waan taaneef, seeratti hundi keenya walqixa waan taaneef, kanaan booddee magaala keenyas haa ta'u biyya keenya jeequu warri barbaadan keessaa duubaa walitti hidhatanii akka sabni walitti bu'u, akka lammiin jeeqamu, akka magaalli jeeqamu warri barbaadan, mootummaan kanaan booddee tarkaanfii sirrii, tarkaanfii madaalawaa, seeraaf seera giddu galeessa godhateen fudhata. Carraa kanatti fayyadamee dargaggoon magaala keenyaa, jiraattonni magaala keenyaa, uummatni Oromoo haarsaa kaffallee as geenye kana hundi keenya yeroo hundaa yaadanne, haarsaan taane kanaan booddee akka hin kaffalle, duuni haarsaan obboleessa keenyaa immoo kan nuyi nu utubu, kan nuyi nu itichu, qabsoo amma jalqabne kan fuulduratti nu deemsisu malee abdii kutannee kan dhaabbannu akka hin taane asumaan isinii ibsa. Bulchiinsi magaalaa Finfinnee hojiiwwan jalqabne hundasaa qindeessinee itti cichine boru ganamarraa kaasnee mootummaan jiraataan magaalaa hojii keenya idileetti akka gallu asumaan hubachiisa. Maatiin Hacaaluu, hiriyoonni Hacaaluu, maatiin Hacaaluu hunduu jajjabina.